Zinnaash Baqqalaan jedhama. Finfinnee irraa hin dhufe. Waaqayyo ana waan baay'ee naa godhe waggaa guyyaa 15 irraa jechaadha. Dhufeetiin cinaa sanirran taa'e gama gubbaa jechaadha. Waggaa 10 miilli koo na dhukkuba. Baay'ee na dhukkuba. Ultrasound gizee sadiin ka'e. Ultrasound gizee sadi ogguun ka'u dhukkubni koo hin argamu. Jilba koo keessatti ol qabadheetiin jilbiffadhaa, harka kootiin akkanatti ol qabee miila lachuu jilbiffadhaa. Hoomaan qabdu, dhukkuba hin qabdu, bilisaa naan jedhan isaan. Dhibeen qabdu naan jedhanii bakka bishaanis waan hundaan mokkoreen dadhabee waan tokko faayidaan arganne. Mee mana Waaqayyoo dhaqeetumaan of laala jedhee guyyaa 15 irraa dhufe. Namni Waaqayyoo bakka kana dhaabbatanii warri dhukkuba ofirratti ilaalaa jirtan, dhukkuba dhaggeeffatiin, ati sagalee Waaqayyoo dhaggeeffadhaa, bilisa hogguu isaan jedhan ameen jedheetuma fudhadhee. Ameen jedhee fudhannaan hogguun xiqqoo turu miila koo akkana dadachaasee ol laalu miilli koo na dhukkubu. Miilli koo na fayyee, nan dhidhiituu sun sirree na keessaa badee. Dibataa kadhataa kan lafa kanaa bitattee galtee jechuudha. Namni dhukkubsatu nama sadii jira qe'ee koo keessa. Ollaa koo jechaadha. Haadha fi ilmoodha, ollaadha. Namni kun baay'ee dhukkubsachaa jiranii, maal taatan jennaan na dhukkubaadha. Dibata fidee dhufee, dibata kanan isinitti dibadheetan, dibata san itti dibee garaa isaaniitti itti dhugan. Garaatti dhugnaan ammuma bilisa ba'an, daqiiqaadhaan turre bilisa baane jedhanii, ani bakka galateeffachuun narra jira. Waaqayyo kan naa godhe, dhukkuba keessa na baase, fayyaa koo argadhe, miilli koo akka fedhetti irree dachaafadhe, akka fedhetti irree jilbiffadhe ka'e. Waaqayyo galateeffachuudhaaf hin dhufe, Waaqayyo naa galateeffadhaa. Sabni Waaqayyoo harka keessa walitti rukutaatii galateeffadhaa. Isa dhibee waggaa 10 namarraa hiikuu ammayyuu Waaqayyoof galata keessan dabalaa dhiyeessaa. Taa'ee ka'uu hin danda'u, uleedha qabadheeti ka'ee hun ture. Dadhabee waan tokko ofifadheen ture. Yaa Waaqayyo, nan agartuu hin jedha, garuu Waaqayyo numan kadhadha halkanis ganamas. Yaa Waaqayyo, dhukkuba kana humnarraa hiikta, miilli koo narraa muramuufi fa'aa jedheetin dubbachaan ture. Waaqayyo garuu bilisa na baase, afaanuma tokkoon bilisa jennaan bilisuman ba'e. Kanaafuu Waaqayyo naa galateeffadha. Sabni Waaqayyoo kan na argatu isinirree argatu, na galateeffadha Waaqayyo.